Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rasmi hagan hin dhagayu ulfinni akka malee guddaa. Kaan ammallee qalbii qabadhe murukti akka malee guddoo. Kaan ammallee sabre bakka anin sabrayyuu amin bir dabretti. Bakka anin dhaqqabet ka waan tokkollee anin qiimaatti hin dar. Bakka anin tahet nam waan tokkollee dantiitti hin dar. Kaanin ammallee anin tahet nam ufurrumaa deem yaad duwwa amma yookaan fikir duwwa. Hin dubbadhaa hin beeku waan dubbachuu jiru. Hin fikiraa hin beeku waan irraa fikiruu jiru. Qofaa jaalaadha hin beeku waan an qofaa jaalaadhuuf. Tuniin duub jireenya addunyaa akkummaan isiiyyuu akkana. Ammoo nami waan sun cuf yalaa bahu nama obsu hojjaa rakkoon itti gad dhuftu. Jireenya addunyaa akkummaan isaayyuu akki kan. Guyyaa tokko ka nam tokkooti guyyaa tokkollee ka nam dhibii. Watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yaa Rabbi nu tolchi warra addunyaa tan irra rakkoo ofii dhokfatu, ka bor ammoo aakhira fuul Rabbii duratti hin gammadu. Yaa Rabbi nuu kenni jaalal nu sii qabni ta mijuu, ta wamaa tokkolleen irra hirdhuu hin tahin. Yaa Rabbi warri rakkoo ufii dhokfate warra Rabbum callaatti himatu warri sunniin nu dar. Yaa Rabbi warra hamaamtuu isa biraa deeman yaa Rabbi warri sun nu tolchi. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.